Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota Prime Media kuni qophii malkaa marii keenyaan dhimmoota garaagaraa irratti yeroo adda addaatiin si waliin turtii gochaa turre har'as egaa walitti deebineeti kan jirru qophii malkaa marii keenya har'aatiin immoo dhimmoota keessattuu dhaabolee siyaasaa filannoo dhufuuf akkamitti of qopheessaa jiru kan jedhuu fi miseensonni keessattuu koreewwan dhaabolee siyaasaa maal fakkaatu biyya kana keessatti dhaaboleen siyaasaa kamiyyuu gahee mataa isaanii danda'an qabu. Biyya kana keessattuu birmadummaa biyyaatiin wal qabatee gahee akkamiiti akka dhaaba siyaasa tokkootitti kan isaan bahataa jiran kan jedhuu fi dhimmoota wayyaanedhaan wal qabatan walitti dhufeenya isaan Eertiraa waliin qabanii fi hariiroo duraan adda citee ture yeroo kanatti walitti deebi'anii hariiroo gaarii uumuun maali barbaachise kan jedhu irraa waan muraasa kan kaasnu ta'a qophicha akkuma barame qopheessuun si waliin turtii kan godhu ani Rabbirraa Leenjisaati waahilli kiyyaa Jawaar Adamni waliin jira haga xumura qophiitti nu duuka bu'aa jechaa Jawaar harka fuun harka qabdanii bulaa kam fayyumaayyuu waa'ee dhaabbatii siyaasaa kana akkamitti ilaaltaate qophii dhaabolee siyaasaa kana amma namoonni gabba'anii biyya fa'aa haa gurguramte masaara mootummaata irraa kaasee. Dhaabni siyaasaa jiru biyya kana keessa. Maqaadha dhaaba siyaasaa jechuun barkanaan dura seedurraa dubbanne amma filannoo fi waan dubbataa jirtuuf filannootti deemaa jirra waggaa tokko tafa. Gaafa ji'i tokko hafu hundi isaaniitu gola jiran keessaa bahan. So malee dhaabni siyaasaa seera qabeessa, caasaa qabeessa, ajandaa qabeessa, naamusa qabeessa ta'e biyya kana keessa hin jiru. Kun kan dhageenyu nama warra kafaa'oo faayoo biyya kana keessa filaman masaraa mootummaa gurguranii. Dura ta'an isaanii yaada akkasii qaba. Addi bilisummaa Oromoo sirumayyuu bakka afurmoo bakka shan jira. Maaliif addaan baatan jennee garii isaanii gaafannaani nuti mootummaa deeggaruuf adda bilisummaa Oromoo irra baane jedha. Mootummaa deeggaruuf adda bilisummaa Oromoo bira ijaaruun maaliif barbaachise qaamuma mootummaa ta'uudha malee. So wanni dhaaba jedhamu maqaa namootii dhuunfaa malee hin jiru. Hedduu nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuuf dhaabni gahumsa qabu, dhaabni ajandaa qabu, kan naamusa qabu, kan caasaa qabu. Kan miseensa qabu, kan deeggaraa qabu, dhaaba mormituu biyya kana keessaa dhabuun hedduu nama gaddisiisa. Biyya kana keessatti akka diimokiraasiin ijaaramu barbaanna. Diimokiraasiin immoo dhaaba tokko yookiin qaama dhaaba mootummaa ta'e qofaan hin ijaaramu. Dhaabdaneessatu barbaachisa, dhaabdaneessummaatu barbaachisa, wal dorgommiin jiraachuu qaba. Yaadi siyaasaa, ilaalchi siyaasaa adda addaa jiraachuu qaba. Uummanni Oromoo filannoo qabaachuu qaba. Yoo kunnaan taane kana filadha, yoo kunnaan taane san filadha jedhee filachuu qaba uummanni Oromoo. Carraa san argachuu qaba. Carraa itti namootii isa bulchan filatu argachuu qaba. Ammoo namootiin dhaaba siyaasaa ofiin jedhan kanaaf qophii miti. Diimokiraatawummaa biyya kana abiyus godhan salphisan jechuudha. Dhaaba siyaasaa ijaaranii dhaaba siyaasaa yeroo isaa madaalu kan uummata Oromoo madaalu kan Oromiyaa madaalu kan Itoophiyaa madaalu ijaaruu dhiisanii halkanii fi guyyaa ta'anii nama arrabsan. Halkanii fi guyyaa ta'anii nama abaran ni hinaafan. Irriiban qaban jarri kun wanni hojjetan hin jiru. Arrabaa fi sooshaal miidiyaa adda addaa irratti namootii isaanii bobbaasanii biyya keessaaf biyya alaatti faca'anii gariin isaanii ajandaa wayyaanee nutti himuu barbaadan. Gariin isaanii ajandaa faannoo nutti himuu barbaadan. Gariin isaanii ajandaa warra Gibxii nutti himuu barbaadan. Of ta'anii, of danda'anii, dhaabbatanii uummata Oromoo fi furmaata lammaffaa taana. Uummatuma Itoophiyaatiif akkuma Itoophiyaa kun bara amma rakkinni akka Oromoo qofatti qabnu miti. Akkuma Itoophiyaattu rakkoon kun ni jira jechuudha. So kun waan hedduu nama gaddisiisu dhugaa dubbachuuf hawwii guddaa qabna. An akka nama tokkotti dhaabni mormituun akkanuma likiskisii ganda keessa deemtee kan uummata Oromoos uummata biyya kanaa salphistu osoo hin taane dhaaba of ta'ee dhaabbatee ajandaa mul'ata qabu as baasee uummata fuuldura dhaabatee filannoo lammaffaa akka uummataaf ta'u dhaabni siyaasaa bifa saniin akka jiraatu barbaachisaadha. Mootummaanis kana duraan dhaabbatu. Mootummaan dhaaba mormituuf hin jedhanii ganda keessa deemaa jiran kan wanni jibbuu fi sirnaan qaban, naamusan qaban, kolkollee, qoraaliyoo dhugaa siin jedha. Hundi isaaniitu amma yaada amma warri miseensi kafaa'oo
dura ta'an itti aanaa kafaa hojjedhe kan yaada akkasii qaban. Waa gurguru, meeshaa gurguru, qawwee gurguru, lafa gurguru, mana gurguru. So kanaa fi kana keessaa bahanii hayyoonni Oromoo, dargaggoonni Oromoo amma waan kanaan dura namootiin jenereeshinii kennaa itti jiran osoo hin taane dargaggeessi amma lafaa dhufu ijoolleen argitee dandeettii qaban bifa haaraan as bahuun hedduu barbaachisaadha. Jara kana xaraganii ofirraa dhabamsiisuun barbaachisaadha. Hegereen uummata kana isaanii murtaa'uun qabu. Dargaggeessi hegeree fi ofiin murteeffachuu qaba. Kanaaf wanni dhaabni filannoof qophaa'u miti. Dhaabni siyaasaa jireenyaaf qophaa'eyyuu biyya kana keessa waan jiru. Dhaaboliin siyaasaa biyya kana keessattuu karaa boordii filannoo biyyaalessaatiin galmaa'anii jiran jedhamanii yeroo adda addaatti kaafaman dhagahaati turre. Keessattuu dhaabni tokko dambii mataa isaa danda'e qaba. Naamusaa fi seera ittiin bulmaataa mataa isaa danda'e qaba. Dhaabni karaa filannoo biyyaalessaa galmaa'ee filannoof of qopheessu tokko. Dhaaboliin filannoodhaaf of qopheessaa jiran jedhamanii haasahaman dhaabolii siyaasaa mormituu Oromiyaa keessa yookiin Oromoo qofa miti. Akka waliigalaatti kaasuu barbaada dhaaboliidhuma waliigalaa keessatti. Pilaatfoormaa adda addaa fayyadamuudhaan biyya kana keessatti wantoonni isaan yeroo baay'ee godhan waan dhaaba miti lammii Itoophiyaa tokko bakka bu'u miti. Irra deddeebiidhaan wanti nuti arginu. Dhaabni siyaasaa tokko qaama siyaasaa biyya bulchaa jiru tokko yookiin qaama siyaasaa tokkoon kan dorgomu isaanii ol yaada gahaa qabaadhee dhaaba sanaa ol ilaalcha gaarii waan hawaasa kana fayyadu dhaaba biyya bulchaa jiru sanaa ol wanti inni mormummaaf kanaaf hawaasa isaatiitti gaafa gabbu'u waan hawaasa amansiisuu danda'u waan har'a dhaabni biyya bulchaa jiru yookiin dhaabni isaan itti morman sanaa ol waan isaan caalu waa qabaachuu danda'u qaba ture. Garuu har'a dhaaboliin siyaasaa biyya kana keessatti filannoodhaaf of qopheessan yookiin qaamolee mormituuti jennee kaasnu dhaaboliin mormituuti ofiin jedhanii as keessa teessoo godhatanii jiran hedduu isaanii jira. Maaliifin bilisummaatu jira waan ta'eef bilisummaa waan qabaniif as keessa teessoo godhatanii akka barbaadan arrabsaa akka barbaadan waan barbaadan gochaa oolan biyya kana keessatti. Dimokiraasii addunyaa kam keessa yoo hin jirretu biyya Itoophiyaa kana keessa jira karaa dhaabolee siyaasaatiin. Isa yeroo biraa kan itti deemnu ta'a. Garuu naamusa dhabeessummaan dhaabolee siyaasaa biyya kana keessattuu dhaaboliin mormituu ofiin jedhan. Warroonni achi keessatti qooda qaban dhaabolee siyaasaa san keessatti wantoonni isaan gabba'anii hawaasa kana keessa ololoonni isaan banaa oolan humna qaban fayyadamanii baajeta qaban fayyadamanii biyya kana keessatti akkuma ati kaasaa turte qabeenya biyya kana gurguruudhaaf warra of qopheessaa jiru. Dhaabolee siyaasaa akkanaatitu biyya kana bulchuudhaaf boordii filannootti galmaa'ee jira yookiin immoo galmaa'uudhaaf sochii godha. Hedduun isaanii sanafiidha. Gargaaramuu warra barbaadu. Akka dhaaba siyaasaa hoggana dhaaba siyaasaa amma mootummaa maal nu gargaare jedhan. Mootummaan isaan gargaaruuf qophii ture. Amma fakkeenyaaf dhaabotii adda bilisummaa Oromoo, Kafaa'oo, Izeemaa warra Amaaraa, warra maqaa Izeemaa jedhamu, Abin dhaaba jedhamu, TPLFin dabalatee warri mootummaa gargaarsa hedduu godhaafii tura. Amma kaleessa Geetaachoo Raddaa haasaa televezyiinii irratti Reedwaan Hussein waliin godhan namni dhageeffate mootummaan wayyaanee karaa irra deebisuudhaaf gargaaruudhaaf hagam obsaa fi akka ture nutti himaa ture jechuudha. Warri adda bilisummaa Oromoo amma olmus mootummaan mana kennee fi mootummaa birrii kennee fi ijaarama olola dhiisa arraba dhiisa sirna qabaadha tuffii dhiisa nun tuffatina. Ijaaramaati uummanni yoo isin file aangoo isinii kennina jedhamanii Kafaa'oon mana guddaa kennanii fi makiinaa kennanii fi birrii kennanii fi ijaarama jabaadha ijoollee Oromooti ilmaan Oromooti isin dhaaba siyaasaa uummanni Oromoo akka furmaata filannoo lammaffaa qabu ta'a jedhanii bifa saniin ijaaranii warri Izeemaa jedhamu manni kennamee fi Abin mootummaan mana mootummaa biiroo bakka itti waa hojjetan kennamee fi mootummaan tattaaffii hedduu godhe. Hojii isaati miti kun siigale.
Hojii mootummaatiin dhaabni siyaasaa ni ijaarama of danda'ee jiraata. Boordiin filannoo baajetni inni kennuuf ni jira. San booda of danda'aniitu mana kireeffatanii fedhan ijaarratanii akkasitti malee mootummaan hagana deemee kan waan kana hunda isaaniif godhu maal inni jarri kun dimokiraasii biyya kanaaf jiraachuun isaanii barbaachisaadha. Sirna dabre keessatti warra miidhame hoomaa harkaan qabanii ammoo isaan kana kunuunsine jajjabeessuu qabna waan jedhuun dirqama fudhatee mootummaan isaan gargaaraa ture. Isaan waan kana hunda akka gowwummaatti akka dadhabbiitti ilaalanii mootummaa tuffachuu jalqaban jechuudha. Waan marmaartuu akkanaa keessa warra bahuu danda'u miti. Jalqaba dhaaboliin siyaasaa biyya kanaa yaada mo'ataan qaban walumaa galatti. Dhaabni tokko dhiibbaa uummata biyya kana keessatti aangoo qabachuuf uummata amansiisee gadi ba'uuf gadi ba'uu iyyuu miti dinqa keessaa gabba'uudhaaf yaada mo'ataa isa barbaachisa. Dhaaboliin siyaasaa biyya kana keessa jira yaada mo'ataan qaban. Yaadni isaan qaban yaaduma ejjennoo waggoota 20 darban 30 darban qaban har'allee appideet of gochuu hin dandeenye. Sooftiweerii waggoota 30 darbanii jijjiirrachuu hin dandeenye dhaaboliin siyaasaa biyya kana keessa jiran. Amma kana maaliin akeekuu dandeenya? Irra deddeebiidha yeroo adda addaatti ibsa isaan baasan irraa yeroo darbee irraa kaasnee turre waan kana. Ani isaan injiraniyyuu jedha. Ati immoo ajandaayyuu isaan Hammum bakkuma jiran amma kana arrabsaa jiraale barra. Amma namoonni har'a masara mootummaa haa gurguramu qabeenyi biyya kanaa birmadummaan biyya kanaa hin tikfamee warri jedhan kun harcaatuu dhaabolee siyaasaa hafanidha. Ila rabbirra amma dhaabni siyaasaa barra yeroo dhaaba ijaartu amma mee fakkii paartii badhaadhinaa haa fudhannu. Badhaadhina kana nuti keessa hin jirru. Keessa jiraachuus hin dandeenyu. Garuu ilaallaa miti waan deemaa jiru biyya kana keessatti. Biyyattiin kennaa biyya kana waliin qabnaa miti isaanis warri badhaadhinaas hundi biyya kana waliin qabnaa. So hojii kennaa waan ta'eef immoo ni hordofna. Akka miidiyaarra waan jirruuf hojii isaanii tokko tokko ni hordofna. Amma paartiin badhaadhinaa hoggana diinnis firris beeku qaba. Caasaa kan mul'atu kan diinni beeku kan firri beeku qaba. Mul'ata kan diinni beeku kan firri beeku qaba. Caasaan isaa dura taa'aa paarticharraa jalqabee haga gandaatti diriiree jira. Kana keessatti sadarkaa naannootti, sadarkaa godinaatti, sadarkaa aanaatti, sadarkaa gandaatti caasaan isaanii diriiree argaa jira. Miseensota qaban. Miseensa qofaa miti deeggartoota qaban. Hojii ni hojjetan. Halkanii fi guyyaa sochii isaanii argitu. Walgahii isaan godhan yeroo walgahii godhan biizinaasaa miti jarri kun. Maal bittaa gurguraa miti kan dubbataa jiran. Jiruuf jireenya uummata biyya kana akkamitti fooyyessina. Yaada isaanii ittibaa isaanii namni hundi deeggaruu dhabuu mala. Kan deeggarus kan jaalatus ni jira, kan fudhatus ni jira, kan hin fudhannes ni jira. Ammoo akkaataa itti paartiin itti taligu, paartiin itti hojjetutu keessaa mul'ata. Paartii jechuun biyya guddaa uummata miliyoonii 120 ol keessa jiraatu kana dirqama ofii fudhatee biyya kana karaa nageenyaatiin, karaa dinagdeetiin, karaa misoomaatiin, karaa dippiloomaasiitiin, karaa hundaan ajandaa baasee halkanii fi guyyaa hojjechaa jira jechuudha. Mee addunyaa kanarra paartiin Itoophiyaa kan parsantii tokko sadarkaa paartiin badhaadhinaa itti caasaan isaa ijaarame kan jiru ani hin argine. Namootiin argine jedhanii jiraatan nutti himani hin jiru. So namootiin amma osoo dirqamni itti kennamillee osoo amma warrummaan biyya bulchaa jiru kun amma gaarii ta'anii siyaasaan hamaa fi gaarii ta'uu miti. Siyaasaan jaalalaa fi jibbeensa of keessaa qabu. Wanti siyaasaan of keessaa qabu maal inni dantaadha, kaayoodha. Waan lafa kaatti san irratti feetu wal jaalattaa, feetu wal jibbitaa waan miseensonni dhaabasanii gamtaadhaan lafa kaan san irratti hojjechuudha. Kan ammoo as keessatti argaa jirra. Paartii feetii biyya osoo hundi isaaniitu walitti dabalamanii dirqamni biyya kana itti kenname halkan tokko fuuldura tarkaanfachiisuu warra danda'u miti. Kana uummanni ifatti argaa. Wanni dhoksaan jiru. Kana jechuun warri kun qulqulluudha. Rakkoon qabanii jechuu miti. So ammoo haa ta'u biyya kana biyya sabaaf sablammiin 80 ol keessa jiraatu kana
biyya amantiin malti sadii afurii ol keessa jiraatu kan biyya ilaalchi siyaasaa garaagarummaan siyaasaa 10 lakkaa'amu keessa jiraatu kan biyyi diinni biyya keessaa fi diinni alaa halkanii fi guyyaa tasgabbii biyya kana dhooguuf itti hojjetaa jiru kana keessatti biyya kana haga danda'anii tasgabbeessanii mootummaa kana geeggessaa jiran jechuudha. Rakkinni jiru waliin. Rakkinni jiru immoo rakkinna mootummaan kun uume qofa osoo hin taane rakkinna bara baraan biyya kana keessatti uumame walii kuufamee as gahe waan ta'eef ebeelutu itti gaafatama ebeelutu itti gaafatamummaan bakka kana hin jiru. Rakkinna mootummaa fi rakkinna biyya keessa jiru qabsaaniituma bira taruudha malee ebeelutu itti gaafatama jedhanii bakka itti quba walii qabanii miti. So bifa kanaan hojii kompleksii biyya kana very complex, very complicated ta'e biyya kana fi dhaabbolii siyaasaa mormituu jedhaman kana wal cinaa yeroo ilaaltu waa walitti dhufuu miti. Nama qalama sodaachisa. Kanaaf bifa saniin osoo ilaalame gaariidha. Kana beekanii jabaachuu qaban. Bar jiraachuun isaanii barbaachisaadha. Dhaabboliin mormituun yaada akka ati reefu jette yaada haaraa fidanii yaada yeroo kanaan wal madaalu yaada halkanii fi guyyaa boohee bulaa osoo hin ta'in dhaabbileen mormituu kan Oromoos ta'e kan warra kaanii hedduun isaanii boohanii boochisanii buluun alatti warra wannoo isaan tarsiimoon isaanii maal akka ta'e namatti mul'isanii abdiin irratti horatamuu miti. Isaanii dhaaboliin siyaasaa keessatti akkuma argaa jirru wanti isaanii keessattuu miseensonni dhaabolii siyaasaas ta'ee koreelee warra of hin jedhan warri har'a hanga tokko lubbuun keessa jirtu faca'eetti irraa jiranii yaadni isaan addatti qaban yookiin yaadni mo'ataan isaan qaban yeroo ammaa kanatti waan tokko waan mo'ataa qaban. Wanti mo'ataa waan tokko qofa iyyuu miti waan tokko lama sadii qaba waan mo'ataa biyya kana keessatti dhaaboliin siyaasaaf hallaa keessattuu dhaaba biyya kana bulchaa jiru warri ta'an. Tokko yaadni mo'ataa isaanii arrabsuu danda'u yeroo kanaatitti. Birmadummaa biyya kanaa cabsuu fi birmadummaan biyya kanaa akka hin kabajamne irratti hojjechuu humna qaban caasaa qaban fayyadamanii kan ni danda'u. Sadeessoon biyya kana busheessuu biyyoota biratti biyyi kun akka yakkamtu biyya kana yakkuu jechuun waa salphaa miti. Wanti isaan gochaa jiran amma yeroo kanatti wanti nuti argaa jirru biyya kana yakkuu dandeettiin isaan yaadni mo'ataan isaan yeroo ammaa kanatti qaban kana. Maaliif jennaan sadarkaa yaadni isaanii irra jiruu fi sadarkaa har'a guddinni biyyi tun itti jirtu wal fagoodha waan ta'eef. Sooftiweerii bara sana jijjiirrachuu hin dandeenye. Tokko sooftiweerii yeroo baay'ee waa'ee sooftiweerii intan kaasuuf sooftiweeriin amma jiruu fi sooftiweeriin bara isaan yaadama dhaaba siyaasa isaanii qabatanii ka'an. Warra Izeemaas haa ta'u dhaaboliiwwan siyaasaa biroos haa ta'u dhaaboliiwwan siyaasaa Oromoos haa ta'u hundi isaanii ejjennoo wal fakkaataadha kan isaan qaban. Sochii wal fakkaataadha kan isaan godhan. Tarsiimoon isaan qaban wal fakkaataadha. Ani yeroo tokko ergama qaama tokko qabu na jechisiisa dhaaboliiwwan biyya kana keessa jiran. Kanaaf maal argisiisa? Amma fakkeenya bittinfamuu wayyaaneetiin wal qabatee waan baay'ee akeekuun ni danda'ama. Wayyaaneen gaafa isheen bara 1983 dhuftu Eertiraa waliin dhuftee wal ta'uu dhabdeeti kan isheen gargar baatee adda cittee Eertiraanis addatti baate. Har'a garuu bukoon bara sana isaan dhaabolii san keessatti bukaa hamaa ture har'allee ittuma jira. Maal gochaa jiran? Har'a wayyaanee fi Eertiraan sadarkaa wal ta'uutii fi dhimmoota garagaraati irratti kan isaan negotiyeeshinii gochaa jiran. Kun immoo maalidhaa? Tokko biyya kana akkuma jalqabsii kaase biyya kana busheessuu irratti ergama warra Gibs ifaa fudhatanii hojiitti hiikuu irratti kan isaan argaman. Yeroo kanatti wayyaaniin warra Eertiraa waliin negotiyeeshinii gochuun maaliif barbaachise? Wayyaanii fi Eertiraanii homaa walii godhuu hin danda'an. Eertiraan biyya hiyyeettiidha. Akkuma kanaan dura dubbanne Eertiraan biyya mootummaa hin qabne nama tokko bulchaa nama santu jiraata. Paarlaamaa hin qabdu, televezyiinii hin qabdu, yuunivarsiitii hin qabdu,
paartiin amma nuti biyya keenya paartii waan mirgi dimokiraasii banaadha. Kanaaf paartiin ijaaramuu qabdan jennee dubbachaa jirra. Paartii siyaasaan qabanii uummata hedduu duubatti hafaadha. Lammiin Eertiraa guyyaatti yoo xiqqaate nama 200 oltu biyyattii gadhiisee ba'a keessattuu dargaggeessi. Dargaggeessi Eertiraa dhiisee almost kaaba Afrikaa kana gammoojjii keessatti dhumaa jira jechuudha. Kan bishaan keessatti qurxummiin nyaatu keessaa tokko dargaggoo Eertiraati. Biyya hedduuyyeetti biyya addunyaarraa dhiibamtee moggeeffamtee daangaatti baatee jiraachaa jirtu jechuudha. So biyya akkasii homaa namaa godhuu hin danda'u. Itoophiyaadhaaf wal dorgomuu abadan hin danda'u. Magaalaan Asmaraa bakka bara 1983 yeroo Eertiraan mootummaa labsatte dhaabatte har'as achuma jirti. Magaalaa Asmaraa caala har'a magaalaa baatuutu Asmaraa caala bareeda. Amboodhaa walitti hin dhufan. So biyyi ofii isaatiif hiyyummaa akkasii jiru. Shiftaa hiyyeessatti wayyaanee fidda malee hiyyeessa bira fidda malee wanni inni fidu hin jiru. Wanni fidan jeequmsa uummata naannoo sanii rakkisuu ni danda'an malee san bira taree wanni isaan fidan hin jiru. Kun akkuma jirutti ta'e wayyaaneen mataa isiitu amma bakka tokko hin jirtu akka durii miti. Wayyaanee Eertiraa waliin hojjechuu barbaadu jira. Wayyaanee mootummaa federaalaa waliin hojjechuu barbaadu jira. Wayyaanee faannoo waliin hojjechuu barbaadu jira. Wayyaanee of danda'e immoo kanuma dhaabatee of dandeenye hojjenna jedhu jira. Bakka 4-5tti gargar qoodamanii jiran. Kun maal godha uummata Tigree adda facaasee jiru. Uummanni Tigree bakka durii san hin jiru. Hedduu nama gaddisiisa. Uummanni Tigree uummata gaariidha. Akka uummataatti cubbuutu irra dalagamaa jira wayyaaneedhaan. So fedhiin isaanii osoo ta'ee fi bara 1983 yookiin 91 akka lakkoofsa warra faranjiitti yeroo wayyaaneen gara jiddugaleessa biyyaa dhuftu keessattuu Oromiyaa wayyaanee fi Eertiraan waliin qabatan. Waraanni Eertiraa Oromiyaa keessa bobba'ee bara 1991 yookiin 83 irraa kaasee aga 97-98 haga lolli Itiyoo Eertiraa uumamu. Kan duguggaa sanyii uummata Oromoo irratti raawwataa ture waraana Shaabiyaati. Sila uummata Oromoo lafarraa fixan haga tokko ijoollee Oromootu achi keessa jiran. Ijoollee Oromoo dhaaba yeroo san isaa waliin ijaaramee jiru keessa ijoolleen Oromoo haga tokko wareegama kafalanii namni dandamate malee intarneetiin hin jiru, bilbilli hin jiru, neetworkiin hin jiru, wanta akka hin jiru barasan. Nama hedduu fixan. Hararge keessatti Baalee, Boorana, Wallagga, Jimma nama hedduu fixan wayyaanee fi Shaabiyaa waliin ta'anii. Oromoo caccabsanii harka ifiitti galchuuf wanni isaan hin godhin hin jiru. Dhaabotiin Oromoo gariinis baqatanii biyyaa bahuudhaan hojii wayyaanee fi Shaabiyaan hojjettu kanaaf dirree bal'isan jechuudha. Uummata ofii cinaa dhaabbatanii ijoollee Oromoo mootummaa yeroo sanii keessa jiran cinaa dhaabbatanii Oromoo irraa diina ittisuun hafee baqatanii biyyaa bahan jechuudha. Kana ta'uun sabboontoota Oromoo akka Shaabiyaa fi wayyaaneedhaan ajjeefaman saaxil bahan. Kun waan dagatamuu miti. Har'as wayyaaneen achi deemanii gareen wayyaanii hagi tokko Asmaraa deemanii warra Shaabiyaa kana waliin ta'anii duuluu nutti deebi'uu barbaadan. Kun uummanni Oromoo fudhachuu hin qabu. Uummanni Oromoo hin fudhatu beekamaadha. Obviously. Lammaffaa hardhaan kana hogganni Oromoo hogganni mootummaa Oromoos bakka san hin jiru. Dachaa lamaa sadi isaan caala dammaqee jira. Isaan caala hubannaa qaba. Isaan caala fuuldura tarkaanfatee jira. Karaa hundaan, karaa dinagdeen, karaa waraanaatiin, karaa siyaasaatiin, karaa dippiloomaasiitiin, karaa barbaachisu hundaan hogganni Oromoo har'a Oromiyaas ta'e Itoophiyaa hogganaa jiru. Sochii wayyaaneef Shaabiyaan godhan kana harka lama harka sadi caala isaan dura tarkaanfatee waan jiruuf bakka durii sanii deebisuu hin danda'an. Garuu maaltu nama gaddisiisa uummanni Tigree uummata biyya kanaati lammii biyya kanaati.
qaama lamii biyya kanaatiin akka uummanni sun hedduu rakkate. Badii wayyaaneen hojjetteen uummanni Tigree kafalee jechuudha. Lola waggaa lama naannoo sanitti ture ni yaadanna. Lola booda waggaa lama guutuu warra wayyaaneetiin afduubamee jechuudha. Hijaak ta'e hardhas wanni sun itti fufee jira. So yoo uummanni sun jabaatee warra wayyaanee kan ofirraa mancaase mootummaan federaalas ta'e uummanni Itoophiyaa hundi isaatu uummata Tigree waliin jira. So kanaaf bifa saniin osoo beekame gaariidha. Yaa dhimmoonni wayyaaneetii fi shaabiyaan amma itti jiran kun keessattuu Oromoon madaa hedduudha kan inni qabu. Waa'een wayyaanee waa'ee shaabiyaa yeroo qabu Oromoo waa hedduudha kan inni yaadatu. Yaadachuu qofa osoo hin taane Oromoon godaannisa hedduudha kan inni ofirraa qabu. Yakkoota keessattuu wayyaaniin barsa shaabiyaa waliin ta'uudha irratti raawwatte. Isa asittis wayyaaneen kutaalee Oromiyaa hunda keessatti yakkoonni ishiin raawwatte yakkoota sasalphaa fi waan hammaan lakkaa'amu miti. Sambira dabartee wayyaanee jechuun uummata isheetiif dhaaba, uummata isheetiif hin hille, uummata isheetiif har'allee uummata ishee miidhaa jirtu. Uummanni kun bu'uuraalee misoomaa akka hin arganne, tajaajilli hawaasaa akka hawaasa kana bira hin geenye dhaaba halkaniif guyyaa hojjechaa jiru. Uummanni Eertiraa akkuma ati kaaste uummata akkuma uummata kamiitu uummata jiraachuu qabu, hawaasa miskiina waa tokko hin beekne siyaasa keessa hin jirre har'a kan miidhamaa jiru naannoo Tigraay keessatti dhaaba wayyaanee kanaan. Kana wal qabatee uummanni kun tajaajiloota akka fayyaa akka inni hin arganne, hawaasni kun nagadatee akka hin galle, qotatee akka inni hin aramanne kan taasisaa jiru eenyudha? Wayyaaneedha. Uummata gosa isaatiif maatii isaatiif hin hilletu dhaaba maatii isaa kun maatii isaati irraa dhalate. Dhaaba isaaniif hin hilletu har'a immoo deebi'ee warri waan isaan Oromoo irratti hojjetan warri keenya warri nuti Oromoodha of hin jedhan diasporaan hattoonni ajandaa siyaasaa hundi deebi'anii afaan Oromootti kan nutti himuu barbaadan kun iddoo kanarraa maddaati. Wannoon dhabar amma deeggarda dubbanne nuti ijoollee Oromoo faarsineef faarsee bulaan hin jedhan. Isaan immoo bar jara faarsaa jiran. Amma wanni Jawaar Mahammadii fi Isqeel Gabbisaa Dooktarii Ittaana inni obaaniin ka biiroo lafaa hoogganaa ture kaas tureen kan asirraa deeme kan biiroo lafaa hoogganaa ture. Milkeessa Dooktar Milkeessa jarri kun hundi faarsee bulaa faannoo fi wayyaaneeti. Isaan amma osoo jaarmaa caasaa siyaasaa guddaa tokko ta'e sila akkaataa itti waliin haasawamuu fi yookiin nullee jaarmaan kun maaliif deema jennee ni dhageeffanna. Garuu namootiin dhuunfaa tokkoffaa ofii isaaniitii waliin hin jirani. Kana jechuun karaa adda addaatiin nama biraa waliin jiran jechuudha. Namni isaan bobbaasu yookiin wayyaaneedha, or Eertiraadha, or immoo Ijiptiidha. So alagaan irratti faarsan jechuudha jarri kun. Oromoo abaaraa alagaan irratti faarsan jechuudha. Kan ammoo nuti hin fudhannu. Oromoon biyya keessa jiru kana qajeelatti beeka. Nu gaafata, nutti hima. Oromoo birattis fudhataman qabu. Addunyaa irrattis fudhataman qabu, akhirattis fudhataman qabu. So wanti isaan ta'uu qaban maal inni carraan isaanii faffaca'aniituma fuudha. Uummanni biyya kanaa bakka kaleessa isaan yaadan san hin jiru. Dargaggeessi biyya kana bakka san hin jiru. Amma karaa dooktaraatii yaalan, karaa barsiisaa, ijoollee barsiistota. Wanni isaan deemaniif uummatuma meeshaa godhatanii ajandaa siyaasaa kan ofii isaaniitii hin taane ajandaa siyaasaa namni bira itti dhiibu san lafarratti akka uummata keenya keessa seenee uummanni keenya ittiin rakkatu waanuma wayyaaneen uummata Oromoo irratti uummata Tigree irratti hojjechaa jirtu har'a gariin isaanii Eertiraa waliin ta'anii gariin isaanii faannoo waliin ta'anii uummanni Tigree har'a dargaggeessi Tigraay irraa baqatee Affaarii fi Finfinnee kana guutee jira. Waanuma dargaggeessi waanuma Eertiraatti uumametu Tigraayitti uumamaa jira jechuudha. Lola diddaa dargaggeessi Tigraay irraa baqatee gara Oromiyaatti dhufaa jira jechuudha. Oromiyaa fi Affaaritti baqachaa jira. Naannoo Amaaraallee miti. So carraan dargaggeessa Oromoo san akka ta'u barbaadan. Yaa saniif hojjechaa jiran ammallee sochiileewwan isaanii keessattuu warri arrabsee bulaa gareen
diina biyya kanaa diina Itoophiyaa irratti faarsu warra immoo biyya kana keessatti akkuma ati kaastee sirna kanaaf warra hojjetan biyya kanaaf uummata kanaaf warra bu'aa buusan warra faarsee bulaa jedhanii isaan maqaa itti moggaasan sun mootoo isaaniiti warra santu har'a akkuma Eertiraan kufte Itoophiyaan akka kuftu akka barbaadu akkuma TPLF wayyaaniin ummata Tigraay kuffiste ummanni Oromoo akka kufuuf dargaggeessi Oromoo akka bittinnaa'u sabni Oromoo kun akka bittinnaa'u warra hojjechuu barbaadu jira asuma keessaa ba'e diaasporaa gariin jechuudha ofiisaati biddeena ho'aa nyaachaa haala mijuu keessa taa'e biyya ummata Oromoo kana haala mijuu akka hin arganne bu'uuraalee misoomaa tajaajila hawaasummaa akka hin arganne warra halkaniif guyyaa hojjechaa jiru akkuma dhimmoota fayyaa dheengaddaa bal'inaan irraa kaasne sanarratti ajandaa bananii too hawaasni kun akka waliin taane hawaasni kun tajaajila isa barbaachisu akka arganne warra hojjechaa turantu akka Eertiraa fi akka Tigraay sana Oromiyaa fi Itoophiyaa gochuu barbaadu. Sun immoo gonkumaa akka ta'uu hin dandeenye isaanis ni beeku garuu ni yaalu. Kana tolchine hawaasattis wanti nuti hawaasnis waan inni hubachuudha qabu waan kana tolchee hubachuu danda'uudha qaba. Waan jala yaa'u dursitti maa turre hawaasni ni beeka ammallee warri hin beekne warri ajandaa hin malle jala yaa'aa oolu dhaabbatee of ilaaluu qaba jennee dhaabna fi qophii keenyaarraas maratti ogolanne gaariidha fakkaata. Hayyee kabajamtoota hordoftoota Prime Media kun qophii malkaa mariitii qophii malkaa marii keenya har'aatiin dhimmoota garaagaraatiin marii gochaa isin biraan gahaa turree jirra qophiin keenya har'a asuma irratti kan goolabamu ta'a qophicha qopheessuun si waliin turtii kan godhe ani Rabbirraa Leenjisaatii waa hindi kiyya jaara dabnu waliin turtii godhee amma dhumaatti waan waliin taataniif ulfaadha jecha qophiilee Prime irraa waliin turtii gaarii.